Haayya ibidda dhiisuu irraa baaba dhorkuuti. Ilbeeyti jechuudha mana keessatti. Indannoomi bakka hirriibaatti. Wanaayi fakkaataa kanaa jedheeni. Sawaa waluma qixa. Faanusa keessa gartee taatuusi. Takkaa bakka biroo taatuusi. Jibbanna Rabbirraa fakkeessu sallallahu alaihi wasallam. Anna nabiyyi ergaan Rabbii qaala ni jedhe. Ibidda gartee hin dhiisinaadha. Manneen keessan keessatti ibidda hin dhiisinaadha. Hiina tanaamuuna wayita gartee raftanii. Hadiisa gartee Bukaarii fi Muslimiitu odeeyse. Baaba dhorkuuti ibidda dhiisuu irraa mana keeysatti bakka rafanitti sawaa'un kaanan waluma qixa ibiddi san taatus ifaa keeysatti takkaa waan biroo keeysatti ifaan ifaa dhaga faanusa moo ifasa faanusa lambaan dhiisi irra hamaadhaa wani ee Dibaa ibidda lafaa keessattiis jechuudha. Ibidda lafaa keessattiis yoo ni taate akkasuma. Ibidda lafaa. Ibidda nuu dibaa jaan durattii qarraan dilasii miti. Ibidda dibaa dhageessanii isin? Eh? Akkam jaan? Ibidda dibaa. Eh? Dibaa ibiddaatis ni jedhanii ibidda dibaas ni jedhanii. Ibidda nuu dibaa fa jaan. Eh. Hayya, hadiisni hin dhiisinaa ibidda manneen keessan keessa yeroo raftan. Sababa hadiisa kanu fuulduraa irratti jenname waan Abii Muusaa al-Ash'arii radiyallahu ta'ala anhu qaala itarakanni gubbatti manni takka gartee Madiinaa irratti ni gubbatti alaa hadiisa mana ergaa Rabbiiti. Halkan garti alaalii alii isaa irratti ni gubate min alleyli halkanii. Sallallahu alaihi wasallam yaaboo gartee hogguma ergaan Rabbii odeeffame haala isaanii hogguma odeeffame qaala ni jedhe ibiddattiin tuni isiniif gartee xilaata. Fa'idaa nimtum yogguunii fi gartee raftanii isii gartee dhaamsaadha. Hadiisa gartee Bukaari Muslimiitu odeeyse. Hayya manni tokko gubate Madiinaadhatti warra isaanii irratti. Nabiin Rabbii haala isaanii yogguma odeeyfame ibiddi kun isinii xilaataa jedhe. Ati ibiddi isinii xilaate jechuun haasawa qaba. Tokkoffaadha isinii xilaate jechuun inna shayxaana aduwwun lakum fattakizuu aduwwaa shayxaanni nuu xilaata maalirraa tolfame inni ibiddarraa tolfame ibiddimma nuti shidannu kun shayxaanni nu jallisu jiru isarraa tolfame taakka lammeeysa Rabbiin ibiddaan innamaa anti azaabii u'azzibu biki man ashaa'u jeen. Ibiddi yogguu si gubu kana ibidda jahannami darbamtee inni feeta moo hin feetu? Ni fedha. Way ummatuma akkamiin na mudate. Ni feetanii ibidda? Hin feenu jaa kaare. Gaafa saniifuu wanni namni hin feene xilaata. Eh? Ammoo ta seenuu dalagaa ofiilleedha. Hantuuta tokkootu nabii keenyatti alayhi salaatu wassalaami musallaa yoo'uu sijaajaa inni irra taa'u muka fuutee fiddee sijaajaa duraa gubde. Akkasi ibiddi kun isinii xilaata Ibidda yogguu raftan firraa dhaamsaayii. Akkas je'e jechu. Deemi gaamee maal jaa. Yaaboo ergaa Rabbii gartee ni jedhe. Sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbii irraa odeessee jedheeni. Qaala ni jedhe. Ghaxxul inaa jechuudha wiilka ghaxxu hagoogaa wiilkaa. Wawki'uu daboolaadha. Wawki'uu jee ghaxxul inaa'a daboolaa weelkaa wawki'uu hidhaa qarbata hidhaa wawki'uu irbuxuu siqaa. وظرف من الجلد يودع فيه الماء بشان كيس خايم، بشان كيس خايم. إيه ميدي مال جا ولا غرتي شوفادا إفالي فرا دام سادا. فإن الشيطان غرتي شيطانيني لا يهل يجونيني كو سكان جچورك لا يهل هنيق سكان قربته ولا يفتح بابا قربته غرتي هدمه بسم الله دان. فإن الشيطان لا يهل هنيق سكان قربته هنيق خيدم ولا يفتو أما سنبن هلا ينبن ولا يكشف إناء ولا يكشف يجود إمساك إناء ولا يكشف جين إنساك وردي يجود إناء غردي والكال ران ساكو. فإن لم يجد أحدكم تقون كي سيوني في نرجيني إلا يارد يلبى قلچون تاتي مليه على إنائه ججور والكيسر ودم خيوني في لبى قلچون مليه نرجيني ويذكر اسم الله مقا ربي ولا نير دبچو مليدا فليفعل هذا لغو جديني فإن الفويسقة يجون تونيني تدرمه فإن الفويسقة أنتون تدرمني قبسيفتي على أهل البيت تكاني قبدي يجود ورمنا الرتي من إيساني قبسيفتي تكاو غرتيني قبدي يجود. حديث مسلم يوديس الفويسقة غرتي يجود الفارة يجود هنتو تاجي وتدرم يجود نقبدي غرتي يجود نقبدي غط الإناء والكاد بولا أربته هدا يواهو غط الإناء جيتون قدادة أكلا ويلكا أفان رموتي دبولا يجون ما دبولا يجون أصل كنت مال كذا تيتو مالا المبرن ما قبته جرديلان هاي دبولون gariin kitaaba akkana godha dabooluun amma baaldii faan beeytanii baaldii saafaa hoo amma waan saafaan guddaa saafaa kana maaliin cuqqaan safii saafuma akkasii wa ajaa'iba saafaa guddaa keessa jirtu tana safiidhaan cuqqaan saafuma akkasii kuni fakkeenyuma kaa gaalaa fayyaa dhabe yennaan lukkuutti qalaa jechuudha. Gaalaa fayyaa dhabee kam goon abboo dafa lakki lukkuu fayyaa dhabee jennaan abboo dafaa gaalaan dhaqqabe ni qaltaan saafaa saafuma akka isaatiin cuqqaan baaldiin durattii hedduu baaldiinoo safiifaadhaan cuqqaalan dabooluu jaaniin hooddaan cuqqaalla qaba jirkaaninoo cuqqaalla qaba sanoo maal jaaniin qadaadaa jechuudha. Qadaaduu yoo cuqqaaluun tun akka afaan Oromootti cuqqaaluu qadaaduu fi umumu wa khusuusun waan fedhu baaldii ta'a fedhu hoodda ta'a yogguutti cuqqaallaa cuqqaalte cuqqaala hin jedhamu. Yoo baaldii waarra keessee hoo cuqqaalluun umuuma guutuma wali qabate jechuudha. Daboolliin tun ammoo irra maasiis waan akka gartee saafaa isiilee ta'an. Dabrimee maal jaa baaba gartee dhorkuuti ibdirquurraahi wahuwa inni fi'ilun dalagaadha. وقول. باب النهي يجو أن افدر قرة وهو قرتي فعل وقول. فعل دلقة وقول جيتش ما لا مصلحة فيه وان كيس فايدان انجر بمشقة نبجن قوداني. قال الله تعالى ربي نولان نجدي ما أسألكم يا محمد يا وايسنين كددو من أجر من أجر دمو سركي وما أنا من المتكلمين. أني وانتان نما يفدر قرى وانتان أنما يفدر قرى وانتان وانين بين الرتي. وعن ابن عمر رضي الله عمر الرودي ومي قال نهينا ندوركم دي أن التكلف يفدر قرى ندوركم دي. رواه البخاري. حديث قرتي بخارتو دي سيجودة افدر قرى ندوركم وان بينت ربينيس وما أنا من المتكلفين أكن جئيني وان بينهم بيخ جاني الرجلا دبر ميمانجة. وعن مسروق إسر فمجبنا رب الرابقي سقال نجدي. دخلنا على عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. إسرتني سين جبنا رب الرابقي فقال نجدي يا أيها الناس يا إلمان نمادي من علم شيئا نمني واتوكو قرتي بيغي فليقل بي فليقل بي وان بيغي سنقرتي أجوهي ومن لم يعلم نمدي چانم بيغيني فليقل أجوهي الله أعلم. الله أعلم ربي ديتو بيغا هجوجي جيجودا. فإن من العلم فإن من العلم بكم سركي أن تقول أن تقول جيجوني بما لا تعلم وان بين جيجوني الله أعلم. رب ما بيغا قرتي جيجوني. قال الله تعالى ربي نولان قرتي كندو غادا. قال الله تعالى ربي نولان نجي لنبيه صلى الله عليه وسلم نبي سادين قرتي نجدي قل ما أسألكم جي يا محمدي كيا أني سنين غافت جين عليه قرآن سنين في دوخان الرت من أجر دمو سرائه وما أنا من المتكلمين وما أنا وأنتان من المتكلفين نما يفدر قرى وأنتان جئيني. رواه البخاري. حديث بخاري دي دو ديس حيا يا أيها الناس من علم شيئا نموني وابيخ وان بيخ ياجون نمني وان بين الله أعلم هاجون. أما يو أتوكو سيغافة أنا هيا الله ورسوله أعلم جان نبينا ما إن وديسو جر عبد الله إلما مسعودي إرجع ربي صلى الله عليه وسلم حديث بخاري جسن نمني وابيخ وان بيخ واجوي نمني وان بين فليقول الله أعلم أجوي أمني صحابة يقول نبي وان تكغافة كم يجودران الله ورسوله أعلم جان رب ما في رسول بيخا غافس الرسول تشيركسر أما ربي في رسول بيخا جيشو يو حديث فيليجن انت فإن تنازعتم في شيء فردوا إلى الله والرسول رسول تدي ابن مين إلى الكتاب والسنة يو أكز جن بريد نتم بين نسيب بيخانوهمي أمو شيخات درسا غافت ميوانا كنا نايماي شيخ نتم بينو رب ما ديتو بيخا سيب بيخ رب ما في سيب بيخ جيشونو رب ما في سيب بيخ بيكم سنما سلايسي هندي إسا بوتومي الدنيا تنرت وما أوتيت من العلم إلا قليلا. شيخا بين نوهم جانين شيخا بين نوهم رب ما في رسولا بيخا بكسن الره سما في ربي بيخا في خلاف يوان سن بيكم ستكبات شيخا نوهمين تنبينو أجمان الراقلو أكوان بيكم سبوتو ربي خنفي فكاتا جان أكا الله ورسول الله. Rabbii fi sheekhaan beeka yogguu jennu ni hammaata. Allahu rasuulu alam jedhanii uummanni saaboota Allahu wa sheekhu a'lam hijaab hin ta'u. Hin beeynu nu himiin irraa haa galamu. Dabri mee maal jaa? باب تحريم النياحة. Baabu haraam ta'uuti iyyuun baaba haraam ta'uuti. على الميت. Alal mayyiti meeyta irratti. ولحم الخد. Yaa boo'if kabaluu mallaa kabaluuni. وشق الجيب. Ammaas baqaysuu jechuudha mormoo fi baqaysuuni. Amisa gooba mormoo morma. Wanatfi shaaree rifeensa buqqisuudha. Haaduu maasiisii. Kadhatuu bilwiili alaaka kadhatuudha. الظهور. Wasubuuriin tokkuma alaaka ja'aniini. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال Umar ilma Khattaab irraa odeeffame qaala ni jedhe. Sallallahu alaihi wasallam ergaan guutaa ni jedhe. الميت Meeytaan يؤدب ni qixaatamaa qabrii isaa keessan ni qixaatamaa sababa waan irratti iyyaniif ni qixaatama وفي رواية oduu takkaanii ما نيها عليه. sababa waan irratti iyyaniif ni qixaatama. متفق عليه. Hadiisa gartee Bukaarii fi Muslimiitu baase. Baabu tahriimi niyaayaa alal mayyiti meeytaa nama du'e irratti iyyuun haraam ta'uu dhawuun maasiis mallaa of dhawuu baqaysuu ammaasiis gooba iwaahuu mormoo qamis arma baqaysanii namni ogummaa namni namarraa du'e arma qamisa kan akkana qabanii way ani haa badu ka fooxaa ofirraa darbanii jallaabiyaa ofirraa darbanii biyyee ofirra naqanii daaraa ofirra naqanii akkasitti waywaachuun haraam calla imimmaan ija qofaan yaasuu jira. Dabri mee maal jaa? وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقام قويتاني جدي منا نرى وانتاني ضرب الحدود. نمني ملا إسا إبداوي وشق الجيوب. خبق إسي مرمو إسا خبق إسي ودعا خنقدتي بدعوى الجاهلية. بدعوى الجاهلية يجود خدا جاهلية خنقدتي يجود. متفق عليه. حديث يجود بخاري مسلم قباسي. خم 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 مرة أبوني بخمت ولا جيخا وي ولا تزر وازرة وزر ولا تزر وازرة سن نمن دامتين نمني ميتا خيسا كتاتا قبري خيسا كتاتا مخون نما إيو آدا قد ورساني خيست نما نا إيا جئ دامت yokkanuma akka inni narratti ni jinaa jee iyye inni qixaaxamuu walaa taziru waaziratu wizra ukhraadha tarkaanfadhu. وعن أبي بردة. وعن أبي بردة قال قرتين جدي. وجاء أبا موسى الأشعري. وجئ ججود فيا دبي أبي موسى ني. فغشي عليه. إسرت أغوغون أغوغين قدمي حال متان سادي. امرأة. قديد قرتي جارتي زاقي سجروني والرئيس راقرتي قتاتي. فأقبلت. فأقبلت أسقر قلتي. تصيح. خيت على تاتيني سقلي والفوتيتي. فلم يستطع. قد الديب بدو سقلي سأرنا أسيا فلم يستطع وإن تندينجي. أن يرد عليها. إسيرت ديبس وإن تندينجي شهوات كل دا. فلما أفاق. فلما أفاق يقوم بيفتي. قال. قال نجدي. أنا بريء. أني قل كل دا ممن بريء منه رسول الله صلى الله عليه وسلم. نم إرقى ربي را قل كل را قل كل وي. رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقى ربي بريء قل كل وي. من السارقة. إسي يجود قرتي متاها دوتاتي. والحالقة. لكي من السارقة تسقلي والفوتوتاتي. والحالقة تمتاو في الراحة دوتاتي. والشاقة. والشاقة إسي بقيستوتاتي. إسقل إسي يجود وشو بقيستوتاتي. متفق عليه. حديث بخاري مسلم دوديسي. السارقة. السارقة يجوني. التي ترفع صوتها. إسي والفوتوتاتي سقلي إسيتي. بالنياحة. بالنياحة إيوداني. والندب. والندب يجون على لك وجوداني. والحالقة. والحالقة يجوني. التي تهلك رأسها. إسي أدو تاتي متى إسيتي. عند المصيبة. عند المصيبة يجون بك مصيباتي. والشاقة. والشاقة يجوني. التي تشق ثوبها. إسي دوفتو تاتي وجو إسيتي. Ta huccuu isii baqaysituu taate bakkuma baqaysiteenuu haa baqaysitu, goobaa haa taatu, takkaa bakka birootiis haa taatu. Waliigala hadiisni maaliif deema? Bakka musiibaan namarraa nama dhuftetti mataa haaddachuun dhalaa haraami, sagalee ol kaasanii iyyuun haraami, haala irra lakkaa'uunis haraami, uu jechuunis haraami. Haala isaa lakkaa'uun, haala isaa lakkaa'uu jechuun, yaa diimaa kiyya ati natti eega maaliin jee hay magaa waa dile tokko jaani, yaa tokkicha kiyya eega ati kutte aduun na dhiite ka, way waa na dukkanooyte, wa naan na dhiite ka, tokkicha koo, gurraacha koo, diimaa kan koo, kurfaa kan koo, maal kan koo, maal kan koo, akkana jaanii lakkaa'uun waan inni achiin dura ta'eefis, waan achiin dura inni ta'eefis, way guyyaa akkanaa sana osoo waan akkanaa naa godhuu baattee ka, way osoo guyyaa akkanaati waan akkanaa naa kennuu baattee ka. Maaltu duraa mul'achuu jira? Waan inni ta'eefi duraa mul'achuu jira. Haala lakkaa'uun dhorka, niis iyyuun dhorka, mataa irraa haaduun dhorka. Ammaas gariin boochiftuudha itti yaamanii. Hadiisa kalee dabarsine moo maal dabarsine? Ijoollee Jaafar yaamee yoon booda haade, guyyaa 3 booda haade jechuudha. Dhalaan guyyaa 3 fi 3 boodaas yogguu takkallee na addu isiin dhalaan mataa haaduun haraami walumaa galatti. Silaa yogguu hajjiiti "Allahumma rahamil muwalliqiina" ka jedhe, warra mataa haaddateef yaa Rabbi rahmata godhi bakka je'ettu, dhalaadhaan gabaabsaa ijee xiqqashuma muraa ijeen fiinxarran naannoo. Deemi maal jaa? وعن المغيرة بن شعبة. Mugiiraa ilma Shuubaa irraa odeeffannoo jibbanna Rabbi irraa fageessu qaala ni jedhe. سمعت رسول الله sallallahu alaihi wasallam, ergaa Rabbiin hin dhageekee. يقول. يقول haala jedhuuni. من نيح عليه. Namni isa irratti iyyuun godhame. فإنه يعذب. Inni kun gartee ni qixaatamaa. بما نيح عليه. Sababaa gartee waan irratti iyyaniif qixaatamaa. يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaati. متفق عليه. Hadiisa jechuudha Bukaariin namtuu deeyse. Yey. Huccuu gurraattii kun dalasaan tunis man qabdu. Mee. Kunoo sanis gurraacha taakka lama. Oo nama dilaa qaba akka. Anoo san. Ay anuu dawwar gurraachaan qaba maa jechuudha? Hin jiru samboo. Oguu gaddaa huccuu gurraattii uffadhaa jechuun hin jiru. Aadaa jedhaa nutti hin argisin kaan. Tana gartee jara. Ibalu faadha. Deem. وعن أم عطية. أم عطية الرودي ونسيبة بدم من نور وفتية رضي الله تعالى عنها قال نيتي. قالت. قال نيتي. أخذ علينا. أخذ علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرقى ربي نوراني فودي. عند البيعة. بكادي سكونتي نوراني فودي. ألا ننوح. الله ننو إيو دبودا. عليه. حديث بخاري من ميدي دوديسي. Bakka gartee isaatii kunutti nurraa fuudhe akka niyyine gartee je'e ummatiyyaadha Nusayba akka niyyin wanni adii irra godhan hedduudha gaa, sanirra akka gartee zinaan goonde, akka hinanne, akka nama akka salaatan dhiifne, akka nama du'e irratti niyyin yee eh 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 hin dhageenye guyyaa qiyaamaa qabrummaan tunuu guyyaa qiyaamaati. As-sa'atu sa'ataan hin jenne, qiyaamaan qiyaamaa lamaame, tamma qaalichitti seene maal jaa? Qiyaamaa suuraa qiyaamaa san taati jette san. Hayya qabrii keessattis qixaaxameeti takka dirree qiyaamaa irrattis boo intal maaltu isiin jee ga'u, maaltu nama du'e irratti isiin jee ga'u. Hayya deemigaa maal jaa? عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما. Nama shan isaan famaa wafat minnaa jette غayru khamsatin ahadii nama isarraa fuudherraa. Nama shan malee hin guunne jetti riwaayaan Bukhaari. Akhadha alaynaa indal beeti allaa nanuuha.